Daan dhaabamne yoo dagaleen isaa walitti hin hidhamne yoo maaloo hojjenne kanaaf achi hin bahin alaa nabiyyika khayru khalqillaahi. Waggaa 1400 har'aa dura waldhabbiin tokko argame. Waldhabbiin kun warroota akka ummata Muhammaditti sadarkaa tokkoffaa fi lammaffarra jiran jiddutti ta'e. Isaan lameenuu sayyida kuhuuli ahlil janna dura taa'ota manguddoota warra jannataati. Humaa kashamsi wal qamar Abii Bakri wa Umar. Jara lamaan jiddutti wal dhabbiin tokko argame. Abaa Bakrii fi Umar wajjin ta'anii osoo haasayanii yaada wal jijjiiraa jiran walii galteen dhabamte. Yaada Umar fide Abaa Bakri hin qeeballe, yaada Abaa Bakri fide Umar hin qeeballe. Umar dallansuudhaan ka'e. Ka'eetiin Abaa Bakritti aaree biraa lixe. Abaa Bakri duuka deemee isa faana deemee dhiifama naa godhi yaa Umar, dhiifama naa godhi yaa Umar jedhaan. Umar ibn Khaxxaab laa yaltafitu ilayhi cimil'atee hin laalle Abaa Bakriin. Abaa Bakri irraa nafni hanga mana Umar ibn Khaxxaab gahutti. Umar dakhala baytahu wa aghlaqa albaaba fi wajhi Abaa Bakr. Mana ol seenee fuula Abaa Bakritti balbala cufee achumatti hafe. Abaa Bakr fala dhabee rifatee osoo aaru dallansuun fuula isaarraa mul'attuu fa'aqbala ilaa sayyidii banii aadama Muhammad ibn Abdillaah sallallahu alayhi wa sallam gara nabi Muhammad qajeele. Dallansuu fi jarjararraa Abaa Bakrii gaafa san muddamee uffata isaa jilbarraa ol saaqataa jarjaraan deemaa nabi Muhammadiin bira gahee yaa Rasuulallah jidduu kiyyaa fi jidduu Umar ibn al-Khattaab wal mormiin muraasni argamee dhiifama gaafadhus inni dhiifama naa gochuu dide yaa Rasuula Rabbi jedhe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغفر الله لك يا أبا بكر يغفر الله لك يا أبا بكر yeroo sadi rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa Abaa Bakr siif rabbi ni dhiisa siif rabbi ni araarama siif rabbi ni dhiisa jedha rasuulli. Umar ibn Khattaab illee hanga wayita jarjaree aaree deeme san hin geenye hanqatee garaan isaa rarra'ee balbala Abaa Bakrii cufe san of jalaa banee Abaa Bakriin barbaacha mana Abaa Bakriitti qajeele. Yoo inni mana Abaa Bakrii gahu warri mana Abaa Bakrii mana hin jiru jedhanii ni rifate asitti illee. ثم أقبل إلى رسول الله أبا بكر النبي محمد بران أبني جديتين جرى رسول ربي كجيلي ويتما أبا بكر عمر بن الخطاب أرجه أبا بكر رفته مالف رفته بيته وي رسول ربي أنا فجتش أبا بكر عمر بن الخطاب الرت رفتني وي عمر واتهان جرى إسات رسول ربي صلى الله عليه وسلم أبا بكر وجه أسوتا أجرا Umar achii mul'ate. Asumaa utaalanii lafaa ol ka'an Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Dallansuu fi aariin fuula Rasuula Rabbii irraa mul'atte. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Umar deemee Rasuula Rabbii bira wayita dhufu Rasuulli Rabbii yaa Umar ba'athani Allahu Rabbi gaafa na ergee Kullukum hundi keessan kadhabta naan jettanii ni kijibdeettanii fuuldura kiyya dhaabbattanii illaa Abaa Bakr Abaa Bakriin malee inni faqaala sadaqa dhugaa dubbate Muhammad jedhee namni gaafa namni hundi fuula kiyya dhaabbate fuula kiyya fuuldura dhaabbate namni natti amane isa wawaasaanii bina bimaalihi wa nafsihi qabeenyaa fi lubbuu isaatiinis na fuuldura na bira dhaabbate isa fahallaa taraktumuu lii saahibii Yoo saahiba kiyya kana naa dhiiftan maal isinii wayya maal qaba saahiba kiyya kana maa na jalaa tuuyxan jedhe rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattaab rasuulli rabbii dallanuu agarraa rifate. Umar Abaa Bakr Siddiiq jilbaan lafa ejjatee ni gaha yaa rasuula rabbii ni gaha yaa rasuula rabbii jedhee Abaa Bakri Umariin dhiifama gaafatanii jarri lachuu daqiiqaa muraasa keessatti araaraman. Asirraa wanni hubattu أحيانا yeroo tokko tokko يحدث الخلاف بين الأجلاء, namoota gurguddaa, hayyoota gurguddoo, ulamaa gurguddaa, beektota jidduttis wal dhabbiin ni argama. Garuu wal dhabbiin argamu kun yeroo muraasa keessatti fayyee, qulqullaa'ee, jaalalaa fi ulfinni ka duraa irra jabaateetiin dhufa. Irra gowwaan namaa nama karaa galgala irra deebi'uuf deemu ganama qoree irra naqeetiin biraa qajeeludha. Irra gowwaan namaa nama qaanqee afuufee dhaamsuu danda'u afuufee bobeessee ibidda guddaa uumuudha. Yeroo wal dhabdan waan gaafa walitti deebitan karaa isinii banu hambifadha, balbala hundan cufinaa. Jechoota keessan tikfadha. Waan dabruuf jecha waan hin dabarre hin dalaginaa, waan hin dabarre hin hojjetina. Jiruun duniyaa akka tokkotti hin teessu, ni jijjiiramti. Waan garaa walii madeessee madaan isaa marfee duniyaa guutuutiin hodhamuu hin dandeenye akka birciqqootti waliin caccabsina. Silaa namni manni isaa birciqqoon ijaarame dhakaan nama hin darbatu ture. Dhakaan inni asii achi darbatu gaafa achi as deebi'e mana isaa diiga. رضي الله عن أبي بكر وعمر وجمعنا الله بهم في الفردوس الأعلى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sababni har'a nuti faayidaa tokko dhabne, wanti nuti waa tokko buusuu dadhabne, kan namni rakkina bakka isaa hin fahamne, kufne malee hin beekne eessatti akka kufne, waan biraan se'ina obbolummaa dhabne. Obbolummaa afaanii malee waan argamne, jecha argamaa Rabbiis waa tokko daganne. المسلم كالبنيان wal jabeessan jenne, ee dhugaadha dubbiin yoo keessatti hubanne. Mukti baddaa keessatti barmanan jedhamne, yoo muramee dhufee girgiddaan dhaabamne, yoo dagaleen isaa walitti hin hidhamne, yoo maaloo hojjenne kanaaf achi hin bahin على نبيك خير خلق الله. Qulqullaa'ee, jaalalaa fi ulfinni ka duraa irra jabaateetiin dhufa. Irra gowwaan namaa nama karaa galgala irra deebi'uuf deemu ganama qoree irra naqeetiin biraa qajeeludha. Irra gowwaan namaa nama qaanqee afuufee dhaamsuu danda'u afuufee bobeessee ibidda guddaa uumuudha. Yeroo wal dhabdan waan gaafa walitti deebitan karaa isinii banu hambifadha, balbala hundan cufinaa. Jechoota keessan tikfadha. Waan dabruuf jecha waan hin dabarre hin dalaginaa, waan hin dabarre hin hojjetina. Jiruun duniyaa akka tokkotti hin teessu, ni jijjiiramti. Waan garaa walii madeessee madaan isaa marfee duniyaa guutuutiin hodhamuu hin dandeenye akka birciqqootti waliin caccabsina. Silaa namni manni isaa birciqqoon ijaarame dhakaan nama hin darbatu ture. Dhakaan inni asii achi darbatu gaafa achi as deebi'e mana isaa diiga. رضي الله عن أبي بكر وعمر وجمعنا الله بهم في الفردوس الأعلى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sababni har'a nuti faayidaa tokko dhabne, wanti nuti waa tokko buusuu dadhabne, kan namni rakkina bakka isaa hin fahamne, kufne malee hin beekne eessatti akka kufne, waan biraan se'ina obbolummaa dhabne. Obbolummaa afaanii malee waan argamne, jecha argamaa Rabbiis waa tokko daganne. المسلم كالبنيان wal jabeessan jenne, ee dhugaadha dubbiin yoo keessatti hubanne. Mukti baddaa keessatti barmanan jedhamne, yoo muramee dhufee girgidda.